ajaa'ibsiise, akkuma beektan gaa Hanaanii fi Aarifoo jaarsa Ayyaan, Ayyaanii fi Aarifoo jaarsa Ayyaan waliin intalti jaalatu fattana jaanii fattanamanii qufanii ganaa ni gahaa fi Rabbiin gee irraa haa guutu, irra haa guutu jaa du'aa godhaa fi. Wallaahi alaaziim, hedduu nama raaran isaan kun jechuudha. Eega gaafa heeruma wal fuudhanii fi ajjidduurraa dubbiin tun osoo isaan wal hin fuudhin eegalte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu, kabajamtoota hordoftoota kiyya qaali. Salaamtaan tiyya tana irraa buqqitee bakkuma isin jirtan maratti gaara tabbawaatee isin bira hageessu. Amma waan ajaa'ibaa jira. Wallaahi waan hedduu na ajaa'ibsiise keessaa, waan hedduu na aarse keessaan isinii qabadhee dhufe. Wanni hedduu si aarse kun, wanni hedduu si ajaa'ibsiise kun maal jechuun keessan hin oolamu. Wanni hedduu na aarse, wanni hedduu na ajaa'ibsiise, akkuma beektan gaa Hanaanii fi Aarifoo jaarsa Ayyaan, Ayyaanii fi Aarifoo jaarsa Ayyaan waliin intalti, akkuma isin beektan gaa, intalti siirii itti dalaydee turte. Siirii isiin itti dalayde san irratti illee wallaahi maasha Allah, Rabbiin isaan eebba qabanii deebisee, Rabbiin saa'iba isaa Rabbiin itti fide. Aarifoo wallaahi garuu gahee jira, Rabbiin irraa haa guutu. Fattanamanii Rabbiin nama jaalatu fattana jaanii fattanamanii qufanii ganaa ni gahaa fi Rabbiin gee irraa haa guutu, irra haa guutu jaa du'aa godhaa fi. Wallaahi alaaziim, hedduu nama raaran isaan kun jechuudha. Eega gaafa heeruma wal fuudhanii fi ajjidduurraa dubbiin tun osoo isaan wal hin fuudhin eegalte. Deebiteellee babal'achuun isaanii eegee isaan wal fuudhanii, eegee isaan wal fuudhanillee wanti sun irraa dhaabbanne. Garuu hedduu maasha Allah, wanni hedduu na ajaa'ibsiisee, wanni hedduu na dinqisiifachiisee isaan kana Ayyaan nama obsa qabu ta'uudha. Waan san hunda obsitee keessa dabarte. Silaa dhalaa garii taate aboo kanaan nan tokko dhaa laattee biraa deemti. Maasha Allah, maasha Allah, sirraa jeetiin jira. Rabbiin arrallee si wajjin haa jiraatu. Wallahi hedduu garaa nama rarte. Yeroo waan isin haasa'u maali jedha mara, wallahi dhugaa Rabbi dubbachuuf akka nama obboleettii wajji dhadhee takkatti hidhachee haatu ture. Wallahi maaliif hedduu garaa nama rarte. Xaba'an hin gara dhalaa kana tajaarsa wajjin akka rakkattee tumamtee maal taatu argeen beeku, takka argeen beeku. Wallahi awwal marraa arguu dilana jaarsaa wajji tumamtee maal taatu hin jirtu dhalaan akkanaa. Rabbiin waliif isin haa dhiisu. Ganaallee Rabbiin haasidaa istii keessaa Rabbi isinirraa haa qabu. Wallaahi haasinni bakka hedduu baay'atetti nama adda facaasa. Rabbiin warra wajji turu, warra wajji waaru, ilmaan babbareedaa islaa Rabbis jira fudhatisanillee bakka Rabbi siif haa buusu inshaallah. Sabrii qabda, ganaallee Rabbi sabri siif haa kennu. Sabriin bareedaadha, sabrii godhuun illee bareedaadha inshaallah. Waa takka abshir umayyaatiniin siin jaa, bareeddii akka nama tokkotti dhaamsa bareedaa tokkoon sii qaba. Maaliif ganaafillee maaliif namni kun viidiyoo kana maal irra waraabdi jettee natti aaruun malchiisa. Asuma dhiifama nokkolchiin siin jaa, natti naariniin siin jaa. Viidiyoo tana wanni sirra waraabeef atti nama rartee sirra waraabe malee waan biraatti sirriitti waraabne. Hedduun si jaaladha, hedduun si kabaja. Akka nama tokkotti walillee beenu, social media irratti si beeka malee takka qaama wal arginee hin beeku. Garuu qaamaan si arguudhaaf hawween ture. Osoo bakka isaan sin arginiin Yaman keessa illee turee jira, Yaman keessaa deemee ture. Alhamdulillah, garuu waliin argine. Waa hundarratti alhamdulillah jechuun bareedduudha. Waa hunda bira Rabbi si haa dabarsu, ganaallee si haa gargaaru du'aan si godha. Bareedduu tiyya, akka nama tokkotti ayyaan wallahi waan dubbadhu nan dhiisuun beeku. Maal, akka nama tokkotti hedduun aare, hedduus garaan dhoowwaa jira. Maaliif silaan bira faa jiraadhe ni gargaara, wanni feetaa taatu malee wajjin cinaa ni dhaabbadha jee yaada qaba. Garuu bira hin jiru. Inshaallah ishee garuu homaa rakkina hin qabu. Wallaahi akka nama tokkootti namni nama rare mucayyoo tan Ayyaan tanaa fi Furmaatee, isaan lameen hedduu nama rare. Dhugaa Rabbii dubbachuu, Furmaatee illee ammallee ammas itti deddeebi'anii deddeebi'anii isiillee maraarsanii karaa roofanii jiranii, isiillee itti dabalanii jiran jechuudha. Maaltu dawaadha? Maali wanni dilana garaa nama walitti jabeessee dilana diina walii godhe? Maaliif jaarsa namaa malee yoo dhalaan dhabde akka feetaa taatu? Dhiira jaarsa namaa malee yoo dhabdan shaara rabbaa yaa obboleeyyan kiyya qaali, yoo yoo mataan keessan isin dalage, yoo sammuun keessan isin yaadde jechuudha. Akka nama tokkotti bultii ijaarratteetii freedom ta'ee jiraachuu jira. Dhiisaa kaa, jala hafaa. Maal taatan? Way maali wanni isin cinqe? Wanni isin cinqe hin jirtu, hubar wanni isin cinqe hin jirtu. Obboleettii Hanaan akka nama tokkotti Jalaafi jalaafi siin jee jira jala hafi. Basiif geha. Hanga amma duraa jireenya isaanii keessa jireenya jireenya isaanii dammartee jirta. Ammallee dammaraa jirta. Dhaabbadhu kaarraa maali? Eeganni sin fadhu siin jee isii maa cinqita isa isa si fuudhuu deemtu isa silaa ka si fuudhu inni sin fadhu jee jalaaf mirga qabdi isin jaarsa siitiif falmuudhaaf jaarsa siitiif falmachuudhaaf mirga qabdi allaqa bas irra dhaabbadhu akka nama tokko siin jennee jirra. Arras borus jireenya siidha laaqaa jirta. Jireenya sii balleessitee jirta. Wallaahi laaziim silaa na taate arra taakkanaatuun wallaahi kan waan hin taane sirra dalagu dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Nama ajaa'ibsiisti hokkuu godhan viidiyoo waraabdee gadhiisuu sirraan oolan. Dhiisi kaafirraa siif gahaa obiibtii tiyya maal taate hoo. Wallaahi nama ajaa'ibsiista. Sheeka bira dhaqxee maallaqa kee iyya fixxe. Yaa bareetii lubbuu namoota maallaqaan hin bitamtu. Maallaqni dalaydee isa ittiin bitte sun boru guyyaa duute hayya ifiif ragaa si bahu ta'a. Mee akkam taata? Hin duutu ati. Dhiirtiin jirtu dhiirtii dhabamte. Akka keetii rabbi siif haa kennu. Okay? Akka keetii rabbiin siif haa kennu du'aan sii godha. Akka nama tokkootti natti naan atillee maaliif namni kun waan kana naan ja'a ifumaaf iftuu bichi deebii ilaali. Baay'ee iftuu beekichi deebitee ilaaltee booda namni kun maalirraa akka naan jee jettee ni baratta jedhee yaada garuu akka namaa tokkootti akka mataa kiyyaattis ni baratta jedhee yaada qaba. Saniifuu natti naaranii ilkuma koblaatiin isirraa fixee jira. Ilkuma koblaatiin natti waan sanii dhisii bira dabari. Namni kun jireenya mataa isaa haa jiraatu dhisi. Yoo natti aartan illee kabajamtoota hordoftoota kiyya dhiifama narraa ta'aadha. Isiniin jaalladha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nagaan na tura. Bye bye.